አላቅም የሚገለጽ ጸጋ አለ። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሁንም ቀኝ እጅ ይነሳ። ስለ እኔ ምክንያት በሉ እስቲ። እግዚአብሔር ወደ ጠላቶቼ ወረደ፣ ወርዶም የእነሱን ቋንቋ ሁለት አደረገ፣ አደበላለቀ። Inni nuyi dhageenyee himne, inni akka biqiltuu mukaati. Goofticha duratti ol in ba'a, akka hidda mukaa isa lafa gogaa keessaa ba'uus hin ta'a. Simboodhaa fi suuraa waan hin qabneef nuyi isa hin ilaallu. Miidhagummaa waan hin qabneefis nu hin mararre. Namoonni isatti tufan, isa irraa hin goran. Inni nama dhiphinaa fi mudamni itti baay'ate ture. Inni akka nama tuffatanii achi ilaalanii bira darbanii in ta'e. Nuyi homaatti iyyuu isa hin lakkoofne. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya of irra hin kaa'e, mudama keenyas in baate. Nuyi garuu akka waan Waaqayyo dha'icha isatti fidee, akka waan inni isa rukutee gadi isa deebiseettis hin lakkoofne. Inni garuu balleessaa keenyaaf, sababii yakka keenyaafis hin reebame. Inni hin caccabsame, nuyi nagaa akka argannuuf inni adabame, madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf hin kenname.